Kalaas galee ilaala haaduu akka. Yaa Rabbi kiyya khayru. Akkasin na salphiseetu dhalaa bira dubbannaan. Aboo waan takkaa faranjiinuu akkana nan goone. Yaa Rabbi kiyya mee kamumaan ta'a. Mana taanaan kun galaanni seene akkana nurra godhe. Ijoollee taanaan gandaan geesse dhiiroo ijoollee tanoo keetti ilaalamoo akkami. Wayii yaa Rabbi abbaan mana kiyyaa tokko isuma kuta dhiiroo. Wayii madbaka seene mana guutuu seene waa jiruu miti. Wayii mee kamumaan ta'a. Wayii kun bakka irraa qabatan waan qabu. Keetiin mee ilmaan masallaalee dhufamoo dhiroo. Mee maal maal godha? Yaa Rabbi waa jiruuta kan qabu manni. Way way bishaan mana balleessi meeshaan guutuun baddee Allah yaa Rabbi. Yeroo eenyu dhufe hoonsa? Eenyu? Allah yaa boosaa dhufeensa. Mee seeni mee yaa bareedaa kiyya ifiifuu manni galaanni seenii manni jiruu takka hin qabu. Hai. Ta'i. Mana akkana jira manni. Manni galaanni seenee kun ijoollee hunda ganda geesseetiin Ayyee. bakkumaa irraa qabadha waan lafan taa'an jechuun guutuun bishaan jiru takka hin qabdu. Bishaaniin badee. Bishaaniin manni guutuun bade manni guutuun jiru takka hin qabu. Bishaan mana seenee. Tana harii meeshaa nurra. Ee akka Facaas, ta'e hoggaa facaas. yaare. Hoggaa facaasee hoo. Facaasi meeshaa. Ati Hayyee. waan haaree anii sii dhufeeti. Wayii yaa bareedaaf himmee dhaabbadhu ta mana jirtuuni ta alaa fidanii bara. Akkasii mi bara beekti. Haaya. Adeerri kiyya ka daaspooraa san. Boru seenaa jira magaalaa tana. Magaalaa tana. Ee. Hayyee Boru seenaa. Meeshaa goota manaa nurraa jijjiira. Nurraa Kanaafuu kan akkaan ji'ee keessiitu maddee isarraa fudhu maaf beeka meeshaa tana gaffacaasi. Lakkisaniifuu teenye tunis haa teessuuti ammaan tana mee ififuu ijoolleen nu ganda namaa jirti. Inninis tanumaa tunis anuma jiraattuu gisee inni san nuu fide san booda laallee tan ofirraa facaasa. Akkasii tana awwaali yoo facaasuu baatte awwaali Akka inni meeshaa. agarre jechuudha. Tana akka inni agarretti yoo facaasuu baattes Hayyee. nurraa awwaalta haaree. Akka inni agarre. Haaree rabbi nu haa baasu. Ee baay'ee naa jijjiiru haarratti akka baanu barnumaan fedha. Atummaan qoftiin majaliisa guddoo san gartee Ee akkasitti. Qaalii san gaa. Ee akka darajaa meeqa qabu Kan san. ifii feetu kan duraan na dirartuuf san Haa. ifii qabadhu gatii. Hayyee hojjumaan deemnee ilaalla. Isa fuunee geessinaan jaba adeera kiyya. Ka osoo angaraa jiru. Akka amma dura maa hosteeti. Bar ka osoo inni angaraa jiru Haa, biyya deemee bar biyyarraa. Bar biyya bituu danda'a bar. Naa fiduu haa. Bar adeera kiyya ajaa'iba. Way way akka amma dura maa hosteeti adeera kana akka qabdu. Bilbila isaa hunda naaf nu fidanii tan har'a rabbii isaan qaamaan Har'a naaf fidee argatte, haa. argadhee usirra haarijamneeti. Santa way Keessaa baana. Keessumaa aduu rakka dhiitetti naftuu jaannuma bareeti. Akka amma rakkina kanatti nafnu jettu irra keessumaa baana. Kana nurraa dhiise haaree abbaan eegi facaasi yookaan awwaali. An facaasee siin jaa'u. Yaalaan facaasuun isa karmarraa irratti qaba faa malee. Amma isa biraan dhaqaa. Isa bira dhaqeetiin kalaas wajjin wal baree beeksisa. Hayyee. Akkasiin godhaayyee. Hayyee walii galee. Eenyu boo? Ana. Seeni seeni ulan manaa seeni. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Fayyaadha. Akkam nagaa? Sabo adeerri kiyya isaanii akkanumatti kun dhiiga abbaa kiyyaa qaba. Nagaa fayyaa. Fayyaa adeero. Taa'e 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 kot kot. Nagaa fayyaa. Fayyuma. Akkam jirta? Nagaa. Nagaan dhuftee Jirta. barsi dhageetiin Eh. barsi dhageetiin dhufeetii ati egaa Waanan beeytullee ani gaa si qoradheetiin bilbila kee barbaadee. Keenyuti ati? Zamana dheeraa. Ati keenyuti? Ka Mahamad Abdallaati. Ni fakkaatte fuula kana. Ka Mahamad Abdallaati ati keetiin akka naan jedhanii zamana meeqa yeroo hedduu bilbila kee barbaadeetiin. Gaariidha babal'ite. Bilbila yogguu natti hin kennan. Isti na godhanii. Akkami bilbilli kiyya ni jira. Akkamiti nagaan dhufe? Nagaa nagaa fayyaa. Fayyaa. Nagaa fayyuma kaatis. Nagaa alhamdulillah. Hayee. Baga nagaan dhufte gaa'ee. Ilmaan meeqa goote? Anis kun egaa ilmaan amma sadi godhee qeeroo biyyaa ta dhomtu tana bakka buufna inneeti ijoollee ati sadi faa godhee akkanaati. Gaarii kaa gaarii godhatte. Akkamitti? Gaarii kaa nagaan qaba. Awwaan waa hedduun si yaadu ture baroo kanumaan as jiruun. Gaarii. Duraan yaaboo yaaboo adeera kiyya nam beekuutu akkamitti nu barsiisa. Gaarii kaa godhatte. Jeetiin waa hedduu Namni kaa jiru. si yaadaa ture. Gaarii hedduu gaariidha. Akka inni irraa dhuftee. Nagaa walaa gaarii hedduu gaarii miti. Ayyee. Jiruu biyya namaa maal fakkaata? Baay'ee dansa. Gaariidha hedduu gaarii. Eeguu dhuftee qilleensi biyya kanaa sii bee. Yes. Hedduu ta'ee. Akkam jiruun jiruuf jireenyi kee akkam? Wallaahi jiruu fi jireenyi biyya tanaa amma dhiyoo tana waqtii malee dhufteetiis dhiyoo tana roobni akka malee roobee galaanni mana balleessee meeshaa hundanarraa fuudhee akkasitti nuu bargaa afaan wallaalee dhufte. Haloo. Namaas bilbileensa. Haloo. Hase. Akkasitti barka. Okay. Rakkoon hin jiru. Okay, stop. Rakkoon hin jiru. Haya. Akkasi bara adeera kiyyaa dhufe jeeni haadha manaatu mana dhiise. Mee tanaafillee ittiin dhaquuti yeroo egeeni nu nurraa jijjiira. Manaa fi afataawii jeetiinin isii akkasitti tasgabbeessee dhufee bari isii akkamittiin kana keessa wajjin gala naan jettee. Maal jettee mee bakka sanii deemu? Galaanaa fi roobaatu ammaatee barana. Galaana jette moo rooba jette sana? Roobni ammaatee galaanni seenee meeshaa narraa balleessee caccabsee bar nutti nan bifne ilmaanuu firtii naa baane. Aloo. Haa mammaa'ee. Saadeerooti jeftadhu. Siin dhagee. Haayee maal jette? Akkasitti meeshaa hundarraa caccabsee ilmaanuu firtiin baafadhee. Mucaan tokkoffaan xiqqaadha. Akkasitti. Gaarii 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 naa gahee naa galee jira. Waqtii gaarii naa dhufte. Gaarii naa galee jira. Biyya namaa tana keessaan ture. Ayyee. Ani daayispooraa lammaffaati daayispooraa tokkoffaatii miti. Virginia fi Mississippi keessaan dhufne asuma Khaliija. Daayispooraa lammadaa tunootan. Biyya Arabaati. Biyya Arabaa irraa ta'e. Arabaa kan biyyattii Arabaa Khaliija kana keessaa dhufe. Ayyee. Biyya Arabaa tana keessatti akka hubattutti duudatti waa hammaalanii dalagaan harkaa fi qalamaan dalagan hin jirtu. Amata 30n dalagee akkasitti haa hisaabni inni dalagee hisaabuma gartee amma qofaati malee waan inni namaaf waan inni goggodhu hin qabu. Ati haa akkasuma insha Allah walitti deebina haa waa hundaafuu rakkoon hin jirtu. Adeeroo lan diaspora lamataati dhufte. Ee diaspora Diaspora lamataati dhuftus waan naa gootu waan dhabdu haa. Insha Allah insha Allah. Akkatti naftu beeyta. Rakkoon hin jiru garuu dugda namaa kana dalageetiin bulukeetaa kiiloo 40 intiin fooqii 8 gubba guuree dhufe. Hay mana fa ijaartanii? Bulukeetii dugda guurtee moo? Gabbina kanas waan hin seen ispoortiidha osoo dugda waa guuruutiin akkanatti ulfaadhe malee nama harkatee waan inni ta'e sitti hin fakkaatini. Saniif walitti deebina waan hundaafuu. Adeeroo amma nama ispoortii faa nama dalagsiisu na fakkaata. Rakkoon hin jirtu walitti deebina maallaqni akkanuma faffacaasanii sin jiru. Ee faffacaasisii hin jiru anuuni. Maallaqa kana namni jiraataas hogguma jiraanni kee dalagannu biyya namaa keessa jiru. Ganamaas guyyaas wohumaa yeroo yeruma sanitti waa dalaganna malee wanni namaaf fuunee akkana faffacaatu hin jiru biyya namaa irraa dhufne. Kanuu akkasii gaariidha kaa bagaa obboleessa keenya jedhee galatooma kaa dhalachuma keetiifuu galatooma. Eegaa abbaan rabbi rammataa godhu jeeti. Eegaa bakka abbaa barattuu ni jirtu jeetumaan sitti iyyadde. Wanni ati biyya goota kun barani mana abbaa tokko lama irraa naa kan naanu. Numa gayaa fi mana karaa keessaan gala. Halo. One more. Please. Stop. Stop. Maal jette isa? Maal isa cuunfaa nama baasuu Min ma'i? نعم. خلاص لا اتصل ما يعمل. آسف. الله Gaarii haasofni finnee jirra. Nagatti haa nagatti wal Bara akkasii matee. Nagatti kitaaba nagatti isin jedhe nagatti odoo inni jiraan jiru afaan Oromoo nagatti jennaan nagatti haa nagaan deemaa jira biyya tamaa. Hayyee gaa deebiitti sila raajaa. Nagatti inshallah haa inshallah inshallah ciao Allah ma'a. Kaan eessuma naan jedha, kaan adeera naan jedha, kaan adeeroo naan jedha. Isaan fidaman eessa jira? Kaan olla kiyya jedha, kaan saahiba kiyya jedha, kaan ilma habooti jedha, kaan ilma adaadaati naan jedha. What are you talking about? Isaan fida. Maali akkana jechuun? My God, my God. Haasawni kun naan galle boo. Uummanni keenya kun hay ana. Hay. Kaan eessa adeera adeera. Kaan ollaa wajji turre kaan asitti wal gahe. Haay. Maallaqaa fidee akkanumatti faffacaasuu godhani. Osoo nani ifi bu'aa hafuuran baafatin. Boo sandawiishaani bar sandawiisha nyaannee sandawiisha buunee ganama dalagatti eessi jira bilaashitti maallaqni fida. Kuuttee kuuttee fidda. Amma sanii fudhan. Amma irraa dalagaa miti. Maftaa isaanii sani yoo sanii bante ati maallaqa xiqqaa fi firaash irra jiru baafattee yoo manaa fi makiinaa sii bitu baate tuunaan jiru. Akkana oo saahiba kiyya wallah. Bar saabin saabin kafanaan san dhugaa bara. Jabaadhu jaarsa laal. Ayyee. Ichi deebiin sodaatin. Hojii yaa nuti. Lakki yaadda akkanaan deemaa. Ayyee asiin nu bira galaanii. Hin dhufne isa meeshaan sana akkamitti hin dhufinoo? Ka ergeetiin jee tura kaa. Maaliif hin dhufinoo? Ammaan itti barreessaa miti. Ka dubee jiru santiin amma barreessa. Hai. Hedduu turte ka meeshaan. Kana turuun qabdu ture. Ammaan itti barreessaa. Meeshaa England irraa Michael Haddleton ergu sanis galtee Assalamu alaikum. bira geessuun barbaada. Adeeri nama hin dhagahu isa wanta malee. Salaam. Nagaa adeero. Taa'e taa'e. Akkam jirti? Nagaa nagaa. Eh, Isa warri suuraa kun. oh. Na dubbisuun na qabdu isa adeero akkam jirti ati nagaa? Nagaa fayya. Fayyaadha. Nagaa nu waraqaa tokko nu barreessa jee. Akkami sila qilleensa biyyaatti hojii fudhatte Nagaa hin qabu. Fayyuun qabdaa? Qilleensa biyyaatti hojii fudhanne Maal jette? Akkami adeero akkami qilleensa biyyaatti hojii fudhattan moo? Maal jette? Qilleensa biyyaatti hojii fudhattan moo akkami? Haala qilleensa biyyaa kaa akkami biyyittii? Kuneetti gaarii. Ee bar dhiiroo adeerri kiyya haalli qilleensa biyyaa ta'eefii jeetiin siin hubadha jee si deebi'e. Gaarii. Sana dhagaye kaa. Itti dhisi yeroo naa kan hin hojjaase. Gaarii. Bar adeeroo kaa adeerummaa moo adeerri dhugaa kan nu hafe si qofaa jira. Na dhagaa jirtaa? Ittiin haasoo jira bar. Haasee namaa fi waraqaa barreessu jira. Akkasittiin bar Meeshaa bakkaan akka gartee dhuftu godhu jira. Bar xiqqishoo waaniin namaa quudhuu dadhabee yaa ani adeera kiyya tokkichaa kana mee afi harkaan bira.